Akka mul'atan daawwattoota keenya oduu galgala kanaaf qabannee dhiyaanneen isinitti himaan Badrii Yusufi. Sirni awwaalchaa artisti Haloo Daawwee boru magaalaa Adaamaatti raawwatama. Turtii jaarraa walakkatti siquuf guddina aartii Oromoof baay'ee kan ifaajjee turte artisti Haloo Daawwee kaleessa galgala onkololeessa 14 bara 2023 magaalaa Adaamaatti du'aan addunyaa tanarraa boqotte. Sirni awwaalcha isii boru ganama bakka maatiin firoottanii fi Oromoonni kumaantamaan argamuuf jiranitti magaalaa Adaamaatti geggeeffamuuf jira jedhame. Barreessaa Saphaloo Khadir sirna awwaalcha artisti Haloo Daawwee boru magaalaa Adaamaatti akka raawwatamu mootummaa fi afooshan murteessan jechuun barreesse. Artistii seena qabeettii tana itti dhiheenyan hordofaa kan jiru barreessaa Saphaloo Khadir Haloo Daawwee gaafan du'e bakkuman du'etti na awwaala, garuu ammoo awwaalcha Oromoo fakkaatu kannaan malu na awwaala, an jireenyatti isin biraan hafne awwaalcha kootirraan hafinaa dhaamsa jiru akka dabarfattellee dubbate fuula feesbuukii isaa irratti. Bara 1960moota keessa baha Oromiyaa magaalaa Dirree Dhawaa ganda Awwaallee jedhamutti tan dhalatte artisti Haloo Daawwee ganna kurnan dabran kana akka malee dhukkubaan qoramaa turte. Bara artisti Haloo Daawwee gara artitti dhufte afaan Oromoo raadiyoo cabsa jedhamee tuffatamaa ture, garuu kun artisti Haloo Daawwee onnachiisuun gara waltajjii aartitti fide. Artisti Haloo Daawwee ogummaa aartii artistoota gameeyyii warra akka Alii Shabboo fa'arraa akka horatte dubbin seenaa isin ibsa. Warra akka Adam Haarun, Kadir Sa'idiif Almaaz Tafarraa fa'a waliin seenaa hojjetaa turte artistiin kaleessa du'aan addunyaa irraa boqotte Haloo Daawwee bara 1967 keessa yeroo artistoonni Oromoo warri akka Alii Shabboo, Ammee Qaxxis, Adam Ibsaa fi Abdullahi Ahmad Boruu hawwisoo biiftuu biyya teenyaa jedhu hundeessan artisti Haloo Daawwee miseensa ta'uun keessatti hirmaatte. Kaasitoota 10 keessaa 13 artistoota waliin hojjette. Artisti Haloo Daawwee walumaa galatti kaasitoota 23 ergaa dhaloota qaru yaadannoo bara baraaf galmee seenaa keessa keessee boqotte. Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa dabalatee qaamoleen mootummaa garaagaraa du'aan boqochuu artisti Haloo Daawwee ilaalchisuun dhaamsa gaddaa dabarsaa jiru. Battala du'aan boqochuun artisti Haloo Daawwee magaalaa Adaamarraa dhagahametti aangoonni mootummaa fi Oromoonni biyya keessaaf alatti argaman hedduun fuula feesbuukii isaanii irratti suuraa artisti Haloo Daawwee maxxansuun gadda itti dhagahame ibsuu eegalan. Du'aan addunyaa tanarraa dabruu artisti Haloo Daawwee yeroon dhaga'u gadda guddaatu natti dhagahame jedhan obbo Shimallis Abdiisaa. Artisti Haloo Daawwee aartii fi qabsoo uummata Oromoo wal faana adeemsisuun gama lamaanuu gumaacha guddaa taasistee jirti jedhan pirezidaantii Shimallis. Maatii fi firoottaniifis dhaamsa jajjabina dabarsan. Bifa wal fakkaatuun afayaa'iin mana maree caffee Oromiyaa aadde Sa'aadaa Abdurrahmaan du'aan boqochuu artisti Haloo Daawweetti gadda guddaatu natti dhagahame jette. Artisti Haloo Daawwee umrii ijoollummaa ishirraa eegalee jiruuf jireenya ishii guutuu hanga har'a lubbuun fuula Rabbii deemtutti ogummaa aartii qabduun ummata ishii tajaajilaa turte. Goota aartii guddoo fi biraa dhabuu keenyatti gadda guddaatu natti dhagahama jette afayaa'iin mana maree caffee Oromiyaa aadde Sa'aadaa Abdurrahmaan. Kantiibaan magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebes du'aan boqochuu artisti Haloo Daawweetti gadda itti dhagahame ibsanii jiru. Firiin afran qalloo calaqqeen biiftuu bahaa seenaa fi aartii Oromoo keessatti ashaaraa cimaa kan keesse boqochuu artisti Haloo Daawwee dhaga'uu kootti onnirraa gaddaatu natti dhagahama jette fuula feesbuukii irratti kantiibaan magaalaa Finfinnee aadde Adaanech. Itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa damee Oromiyaa obbo Fiqaaduu Tasammaatis du'aan boqochuu artisti Haloo Daawweetti gadda itti dhagahame ibsanii jiru. Obbo Fiqaaduun artisti Haloo Daawwee artistii qofa osoo hin taane nama jabaa fi goota bilisummaa fi walqixxummaan biyya teenya keessatti akka dagaagu keessumattuu manni Oromoo bilisummaa fi mirga abbaa biyyummaa arra gonfateef akka gahuuf hojiiwwan muuziqaa ishiitiin gahee guddaa taphattee jiran. Aangawoonni mootummaa namoota kaan caalaa artistoota gaafa lubbuun jiran deeggaruu hanqatan erga du'anii dhaamsa gaddaa dabarsuun namoota hedduu biratti fudhatama waan hin qabnee fi rifaatuu dhugaa onnirraa akka hin taanetti ibsama. Itoophiyaan buufata doonii anaaf ta'a jettu karaa nagayaatiin argachuu qabdi jedhan muummichi ministeeraa Abiyyi Ahmad. Akka muummichi ministeeraa Abiyyi Ahmad jedhanitti karra galaanaa argachuun Itoophiyaaf dhimma jiraachuu fi jiraachuu dhabuu marii sirrii barbaachisu.
muummichi ministeera Abiyyi Ahmad kana kan jedhan ibsa paarlamaaf kaleessa kennan keessatti Itoophiyaan erga bara 1993 Eertiraan referendamiin irraa cittee ganna 30 karra galaanaa qabdu dhawaatuma lakkoofsi lammiilee biyyattii dabalaa deemuun barbaachisummaan hulaa galaanaa mul'achaa dhufe Jibuutii fi Somaalilaand qaraxa humnaa olii Itoophiyaatti fe'uun bu'aa silaa Itoophiyaan argatu malte mudhitti kutuu erga eegalanii bubbulanii jiru yeroo muummichi ministeera Abiyyi Ahmad dhimma karra galaanaa argachuu dubbii jabduu godhanii dhiheessan kanatti qalbiin namoota hedduu gara galaana diimaa Eertiraatti deebi'e muummichi ministeera Abiyyi Ahmad galaanni diimaa fi Abbayyi Itoophiyaa murteessaa fi kan wal qabatanii fi guddinaa fi badii Itoophiyaatiifis bu'uura ta'an jedhan mata duree dhimma kanarraa fagaachuu akkan barbaannes dubbatanii jiru muummichi ministeera Abiyyi Ahmad haasaa godhan keessatti jala muranii kan dubbatan dhimmi karra galaanaa argachuu karaa nagayaa fi sirrii tahee qofaan akka ta'etti kaasan akka fakkeenyattis karra galaanaa biyyoota akka Eertiraa Jibuutii fi bulchiinsa Somaalilaand kaasuun fedhiin Itoophiyaa walitti bu'iinsa malee karaa nagayaatiin milkaa'uu danda'a jedhan Itoophiyaan biyyoota ollaaf madda bishaanii tahuu kan dubbatan muummichi ministeera Abiyyi Ahmad laggeen maddi ka'umsa isaanii Itoophiyaa tahee fi daangaa qaxxaamuruun biyyoota ollaaf madda jireenyaa tahan tarrisanii jiru akka fakkeenyatti lagni Tagazee gara Eertiraa fi Suudaan Abbayyi immoo gara Masrii fi Suudaan Baaroon gara Suudaan kibbaa Oomoon gara Keeniyaaf laggeen Gannaalee Daawwaa fi Waabee Shabaleen ammoo gara Somaaliyaa laggeen yaa'an tahuu kaasanii jiru sararri bishaanii gara Jibuutii ijaaramuu kan dubbatan muummichi ministeera Abiyyi Ahmad garuu biyyoonni ollaa bishaan qulqulluu Itoophiyaaf kennan hin jiranii jedhan keessan waloon fayyadamna keenyan tuqinaa jechuun sirrii mitis jedhan Itoophiyaan galaana diimaa fi galaana hinditti bahuuf gaaffin dhiheessite sirriidha jedhan muummichi ministeera Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad yeroo galaana diimatti dhihoo turre biyyoota ciccimoo addunyaa keessaa tokko turre kan jedhan muummichi ministeera Abiyyi Ahmad gara galaana diimatti deebi'uuf garuu ajjechaa fi waraana tahuu hin qabu jedhan ta'us dhugaa jiru haaluun sirrii miti jedhan dabaluunis seenaa qubannaa lafaa ummataatiin barbaachisummaa karra galaanaa kan dubbatan muummichi ministeera Abiyyi Ahmad sabni Afaar Eertiraaf Jibuutitti argamu akkasuma miseensonni Somaaliyaa Keeniyaaf Jibuutitti argaman bishaan galaanaa akka argatan kaasanii jiru Somaaleen Itoophiyaa keessa jiru maal balleesse maaliif qophatti dhoorgamee jechuun yaada komii fi qeeqa hammate dhiheessanii jiru dhaloonni keenya akka waliin nyaanneef dureewwan amma jiran waliin dubbatuu qabna jedhan buufatni galaana Zeeyilaa Somaalilaand bulchiinsa Awdallee keessatti argamu galoo galaana Edenitti dhihoodha buufanni doonii kun daangaa Jibuutitti kan dhihaatuu fi karaa Harariin kiiloomeetira 100 gaditti daangaa Itoophiyaatti dhihaatee argama buufanni doonii Jibuutii galaanni diimaan Adulle irratti argamuu fi buufata Mutsawwarraa kiiloomeetira 40 qofarratti argamullee kaasanii jiru Itoophiyaan meeshaalee erguuf galchuuf 90% buufata kanatti hirkatti buufanni akka filonnetti dhihaatan kan Mutsawwaa fi Asab Itoophiyaatti dhihoo garuu bulchiinsa Eertiraa jala jiru muummichi ministeera Abiyyi Ahmad nutis kan barbaannu buufata dooniti malee dirqama Asab yookaan Mutsawwaa tahuu hin qabu jedhan biyyoota biraa bulchiinsa federeeshinii yookaan konfedereeshinii walitti makamuun buufata doonii argachuun filannoo biraa muummichi ministeera Abiyyi Ahmad dhiheessan keessaa dhimma karra galaanaa argachuu Itoophiyaa muummichi ministeera Abiyyi Ahmad kana duuba dubbii lolaa if keessaa waan qabu hin fakkaatu garuu barbaachisummaa guddina hegeree jireenya lammiilee biyyattii ammumarraa karra galaanaa barbaaduun dirqama tahuu muummichi ministeera Abiyyi Ahmad kaasan suukanni lolaa if keessaa qabaa jechuun ammumarraa yaadonni garagaraa ka'aa jiru keessattuu Itoophiyaan Eertiraa waliin lola biraa keessa seenuu malti sodaa jedhus dhalatee jira. Kooriyaan kaabaa meeshaalee waraanaa Raashiyaaf dhiheessitee jiru qondaaltonni Ameerikaa lola Yuukireen waliin geggeessaa jirtu akka mo'attuuf meeshaalee waraanaa hedduu Raashiyaaf dhiheessite jechuun Ameerikaan Kooriyaa kaabaa himattee jirti. Dubbataan mana maree nageenyaa biyyaalessaa Ameerikaa Joon Kireebii akka jedhanitti Kooriyaan kaabaa meeshaa waraanaa fi rasaasaa konteenaroota 1,000tti guutaman dhiheenya kana Raashiyaaf ergitee jirti. Meeshaalee konteenaroota 300 gara Raashiyaatti ergamuuf Kooriyaa kaabaa naannawa Najjiin jedhamutti saamsaman dhiheessanii jiru qondaalli USA kun dhaabbanni tikaa Ameerikaa odeeffannoo argadhe jechuun Kooriyaan kaabaa fulbaana 7 hanga onkololeessa 1 bara 2023 jidduutti karaa galaanaa fi baaburaatiin meeshaalee waraanaa Raashiyaaf ergitee jirti. Ameerikaan mataan ishee Israa'el uummata Falastiin fixaa jirtuuf meeshaa ammayyaa dhiheessaa waa'ee Raashiyaaf Kooriyaa kaabaa dubbatuun nama qaanessaa jiru xinxaltoonni siyaasaa
lolli Falastiinotaaf Israa'el torbee dabre eegale lubbuu lammiilee nagaa fi humnoota wal waraanaa jiran kuma hedduutti shalagaman galaafate. Hanga ammatti Falastiinonni 2,200 caalan haleellaa lafoof qilleensaa Israa'eliin Gaazaa keessatti yoo ajjeefaman, akka gabaasa Hamaasitti ammoo namoota 2,215 ajjeefaman keessaa 724 daa'immani. Bifa wal fakkaatuun Israa'eloonni 1,300 haleellaa Hamaas onkololeessa 7 bara 2023 fudhateen ajjeefamanii jiru. Israa'el haleellaa haaluu bahu aariin guutameen karaa qilleensaa, galaanaa fi lafoon magaalaa Gaazaa burkuteessaa jirti. Lammiileen miliyoonni tokko mana isaanii gadhiisanii akka godaananis akeekkachiisa obsan qabne dabarse. Dhaabbanni fayyaa addunyaa WHO ammoo dhukkubsattoota hospitaalaa akka bahan dirqisiisuun murtii du'aan wal qixaajee. Dhukkubsattoonni 2,000 rakkoo keessatti kufullee kaasee jira dhaabbatichi. Bifa wal fakkaatuun hospitaalonni 22 haala ulfaataa keessatti argamu dhaabbanni fayyaa addunyaa ibsee jira. Pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden duree Falastiinotaa Mahmud Abbaasii fi muummicha ministeeraa Israa'el Benjaamin Netanyaahuu waliin mari'atanii jiru. Garuu murtiin Ameerikaan meeshaalee waraanaa fi xiyyaara lolaa diroonii Israa'eliif kennite Falastiinota dabalatee biyyoota Arabaa baay'ee mufachiisee jira. Biyyoonni lixaa lola Israa'el Falastiin irratti geggeessaa jirtu dhaabsisuuf silaa humna qaban je'aman Israa'el cinaa goruun haleellaa Hamaasitti gadduu ibsaa jiru. Garuu haleellaa humnoonni Israa'el lammiilee Falastiin nagayaa Gaazaa keessatti argaman irratti adeemsisaa jiru dhaabsisuuf hanga ammatti tarkaanfii fudhatan mul'atan qaban.